Arjummaan kee dhumu Rabbi nu gargaari, iimaana nu guuti, safii nu ijaari. Gara ergaa kootiin meechi si dabarsa, waan tokko filadhe rakkoo qabnu keessa, waan zulmiin taaterraayi mee siif odeessa, achiin si dabarsa, mee na wajjiin turi, iimaana nu guuti, safii nu ijaari. Arjummaan kee dhumu Rabbi nu gargaari, iimaana nu guuti, sabri nu jaari. Arjummaan kee dhumu Rabbi nu gargaari, iimaana nu guuti, sabri nu jaari. Gara ergaa kootiin meechi si dabarsa, waan tokko filadhe rakkoo qabnu keessa, waan zulmiin taaterraayi mee siif odeessa, achiin si dabarsa, mee na wajjiin turi, iimaana nu guuti, sabrii nu ijaari. Yaa ilma namaa, yaa ka qalbiin jiitu, uumaa Rabbii keessaa yoggaaniif gallaattu, akkatti si uume yoggaanitiin taltu, waan Rabbiin siif godhe laalii tafakkurii, iimaana nu guuti, sabrii nu ijaari. Arjummaan kee dhumu Rabbi nu gargaari, iimaana nu guuti, sabrii nu ijaari. Arjummaan kee dhumu Rabbi nu gargaari, iimaana nu guuti, sabrii nu ijaari. Tadhabde dhiisi laali taqabdurraa, nama si godhuunu ni'maa Rabbiitirraa, lakkooytee waan fittuu ni'maa Rabbiitirraa, mee ammaas yaadadhu ijaa fi gurrarraa, irra qaalii wayii addunyaa tanarraa barbaaddeen harkattu bitii fi gurguriin, iimaana nu guuti, sabrii nu ijaari. Arjummaan kee dhumu Rabbi nu gargaari, iimaana nu guuti, sabriin nu ijaari. Arjummaan kee dhumu Rabbi nu gargaari, iimaana nu guuti, sabriin nu ijaari. Boolla namaa qottee gadi hin fageessini, obboleessa keetiif qableen qaratini, haada sharrii footee namaan hidhini, haasidummaadhaaf hirriiban dabini. Ifi hiraaramtee naman hiraararsini, dhiisi obboleessa hin hojjetin sharrii, iimaana nu guuti, sabrii nu ijaari. Waan facaafate abbaan ni murata, haada namaa footu ifiifitti duuta, osoo lubbuun jirtu jazaasaa arkatta, karaan kun hamaadha kottuu irraa gorii, iimaana nu guuti, sabriin nu ijaari. Arjummaan kee gumuun Rabbi nu gargaari, iimaana nu guuti, sabriin nu ijaari. Rabbi imaana nuuf haa guutu. Rabbi imaana nuuf haa guutu. Imaana Rabbi nuuf haa guutu. Qalbii teessan Rabbi imaanaan haa guutu. Kiisha keessanii fi baankii teessanis maallaqaan Rabbi haa guutu. Kiisha keessan Rabbi maallaqa haa guutu. Mana keessan bareedinaa fi faaya ijaa isinitti tolu Rabbi haa guutu. Deemsa keessan xayyaara, konkolaataa, daawwii biyya addunyaa tanarra shirshir jechuu, waan addunyaan qabdu daawwachuu Rabbi isiniif haa kennu. Waan addunyaan qabdu daawwachuu Rabbi isiniif haa kennu. Dubra keenya isinumaa babbareedu kana Dubaay, Waashingitan, Ameerikaa, Saawud Arabiyaa, Hajjii, Umraa, Hajjii, Umraa deddeemuun feetanii? Addunyaa tana hunda deemtanii daawwachuun feetanii? Eega dulloomtan moo amma feetan? Amma feetanii? Amma Rabbi isiniif haa kennu. Amma Rabbi isiniif haa kennu.